Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune jaalatamtoota kabajamtoota, akkam jirtanii? Yuutuubii Faaxumaa jalatti argamtan hundumaan keessanuu akkam jirtan? Nageenyi keessan badhaadhaa naa dhufu seenaa isiniin jedhu. Akkam jirtan? Fayyaa qabdan? Ani nagaa jira, fayyaa jira. Har'a mootuu yani wanti isinii qabadheetiniin dhufe buddeena akkaataa itti hojjetataniitiniin biyya arabaa keessatti nyaatan isaa isiniif argisiisuu dhufe. Hundumaan keessan warri maatii kiyya taatanillee subscribe, like, share akkanaaf gootan abdii isinirraa qabaa. Warri mootuyyuu maatii naaf ta'uu fi uftanii jettanis subscribe, like, share, mallattoo bilbila fakkaattu san isii yoo gadi tuuxaniitiin jettanii maatii kiyya taatanii wanta hin lakkise martuu akka isin qaqqabu isiniin jedha. Akkaataa itti hojjetan immootu kunoo isinitti argisiisa isiniin jedha. Turtii gaarii ana wajjin. Anoo akkanumatti hunda keessanuu akkanatti buddeena godhatanii biyya arabaa keessatti jechuudha. Akkanumatti hojjetanii nyaatuu dandee'anii isiniin jedha hundi keessanuu. Hayyee, kana fakkaataa buddeenni kiyyallee isiniin jedha. Turtii gaarii ana wajjin isiniin jira. Horii na jaalattanis hundi isaanii, hundi isaa, hundi keessanuu subscribe, like, share, comment naaf barreessaa isiniin jedha. Waan na gaafachuu barbaaddanillee comment jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Kanaafuyyuu hundi keessanuu isin jaaladha, isin kabaja. Ilmaan Oromoo mara keessanuu addunyaa guuturra jirtan isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Turtii gaarii isiniin ta'u. Subscribe, like, share hin dagatinaa isiniin jedha.